Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirru jirtu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya bakkuma jirtanitti nageenya keenya laggeeniif gaarreen qaxxaamuree isin akka isin jechaa irra obboleessa keenya ibsaa biratti argamna. Anaa fi Fannisi Mahammadiitu biratti argamaa gaa mucaan akkuma agartan kana akka malee waan waan akka ta'e hin beeknu haati mana isaa asumaa namni bilbila yaamee kutee asin taa kutu Zeenaba. Nama bilbila mana keessa dawwalanii yaamanii yeroo ol deebi'u akkuma agartee nama if hin beekne osoo viidiyoo isaa sana hin argin duratti dawwaltee akkana natti himtee yaaboo akkana akkanatti ibsaan kunoo maraate abbaan ijoolleetti yaa maraate yaaboo rabbii ijii na dhaqqabi jetteetiin jechuun bilbiltee dhufuu hin dandeenye dee ganama kan dhufee. Arraa osoo jechuudha asumatti Mahammad illee fiyyaame guutaa gaamee guutaa Mahammad salaam alaikum jimee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jira jirtu isin jecha salaamtaan teenya tamne irraa qaatee lagaa fi harka taa'uute bakka jirtan maratti isin haadha qabdu isin jenna. Argaa kun obboleessa keenya ibsaa biratti argamna. Dachaasii waliin taanee maammee wajjin taanee kun dirmachuu isaa dhufne. Akkasii isinis koomentii jalatti yaada waan qabdan du'aayiidhaan akka nu bira dhaabbattan isin jenna. Akkuma beekamu rakkoo qabnu isiniin gayanna. Akkuma gammachuun teessanis gammachuu teenyaa gammachuun teenyaas teessaniiti jechuudha. Waan akkasiiti kun har'a maraatuunis viidiyoo gisee ilaalu har'aas akkuma waliin agarru kana viidiyoo isaatis ilaaleen ture. Maraatuu akkasitti nyaataa dhugaatii irraa illee si oolchitu san natti fakkaanne inshaalla waa hundaafuu fuuldurri fayyaadhaan isin jaa. Isaa miti Abdallaan numa fayyee gaa Abdallaan kan baatii meeqa rakkachaa ture yoo fayyee alhamdulillah rabbil alamin maatii isaa akkasitti deebi'ee saniif gaa nutis Abdallaanis hedduu takka waan dhukkubsachaa tureef dhibee akkanaa kanaan kanaan xiqqishoo wal fakkaataa waan jaamuufi namtichi Abdallaa fayyisan akkamitti fayya Abdallaan haala kamitti fayya waan jaamuufi saniifi gaa akkaatuma inni irra jiru ni ilaalla jenneeti gaa nutis dhufne isaanillee akkaataa Abdallaan itti fayyee fi akkaataa namoonni biraa itti fayyee waan takka takka adda baafachuudhaaf nu amantaa isinis gaa du'aa'ee obboleessa keenya ibsaadhaaf godhuu hin dagatinaan isin hin jaagaa amma asumaaniin mee haadha manaa itti ichisun kuchiseeti waan takka takka yeroo akkam ba'ee maal akkamitti dhufee waan jaamuta agartee miti ani gaa waan naaf haaree ta'eef sirriitti amma waan hin gaafadhutu jira saniif hanga xumuraatti nu faana turan isin jaa isin du'aa'ee godhuu irraanfatina Zeenaba inni yeroo akkam deemee yeroo akkam galee gisee deemu san nagamaan kuteemi Egaa እሱ የት ሄደ መጀመሪያ? ወጣ ከቤት ተደውሎለት ነው የወጣው። ስልኪ አይ ስልኪ ተደውሎ ወጣ። አይ ስልክ ተደውሎለት ነው የወጣው። ከዛ መጣ። ከዛ መጣ። Mana eenyu dhagayyiin? ከዛ የሆነ ሰው ነው ይዞት የመጣው። አፋን ረባት ገባ ወይ ቤት አገመን ይምሹ ማንሽ ዳሪ ወይንም ያኒ ምን اتصل كان اول ማንሽ ዳሪ ማን اتصل ማንሽ ዳሪ اتصلوا له خرج اتصلوا له خرج አይ لما جاء لما خرج من حالة طبيعي ولا كيف؟ طبيعي ما أيوة. فيهوش حاجة يعني ما دوخ ولا شيء ما فيش حاجة لما رجع كيف يعني؟ لما رجع خلاص جابوا واحد من اللي جابه انا؟ جابوا ما نشتري ما نعرفوش Amma akka Yemen isin himtetti ايوه طيب. ما نعرفوش يمني ايوه مسكوا في ما- الطريق يعني جابه ايوه ما نعرفوش يعني اللي هو خرج القرية هذا القرية هذا يعني معروف كله كل نفر يعرف ايوه بعدين لما يجي مش طبيعي اجى شكله متغير كل شيء يعني akkuma isin jettu kana dhageessan gaafaan arabaatii namaatu asitti bilbilee yaamee gatti gizee achi deebi'u namaatu arabaa qabee fidee gatti arabni gizee qabee fide sanitti akka duraanitii miti shakkiin isaa hundi jijjiiramtee jirti jettee garuu immoo asirraa gizee boo namaa bilbilaan asii baasee jettee bilbila sana egaa keenyu akka ta'es hin beekne egaa bilbila isaa dhumarra silaa nama irra bilbila isaan adda baafachuun takka ni jirti. Ani immoo silaa yeroon kaleessa yeroon dhufe sanitti silaa wantoota kana hundaa addaan baafadha ture. Maaliif jennaan nama jalqaba irratti dhumarra isarra bilbile kan yeroo san irratti dawwalee haame addaan baafadha ture. Walaakin ammoo hanga ammaatti gaa jechuun amma namoota hedduudha dawwalee akkam ta'e waan jaamu takka kaasanii gaa irratti honna jaanii amma inni Inni irratti akkasuma birmachuu dhufne bar akkuma isiin alaa fidanii arabni as kaanii Ayyee. akkuma ammatti gaafate kanatti gaafannaan bar nama fidee asitti darbee deeme maal ta'e wayita nuti ol dhufnu ka'ee waa'ee biyyaa qofa haasaa. Amma bara rafu jira moo ammaa haala kamirra jira? Haalli Mee haalli isaa baay'ee ulfaataadha. Rabbiin fayyaa haa Namni kennuufi. sun شوف هذا النازل هذا القرية ولا قرية ثانية ما شفته ولا يوم لا ما قبله. شفناش ما شفناش ما نعرفه Mee koo ibsa ibsa Isaa karaa irratti kufe karaa irraa kaasanii ibsa Fidanii fidan. Fidanii Garuu waan isaan sun irratti hojjetan isaa hojjetee nama biraa hojjetee nama sana hin beekamne. Ibsa. Fidaniituma Ibsa. asitti kaa'anii ibsa ka'eetuma huccuu darbee fiiga. ibsa nani beektaa? Eenyu waanta? Ani dachaas naan jaan saayiba keeti nan beektu kunis Mahammadi. Nama Maali? yaada taatee Eenyu ati eessa dhufte? Dachaas ani dachaas saayiba kee kunoo kanas dalagu si'achi mana kee kana achi. Eessa jiran? Mana kee jirta. Ati mana kee jirta. Mana isaa fuudhee. Ibsa. Ibsa. Eenyu ishiin? Ishii beektaa? Beeku. Ha? Kana Khalas akkuma dhiyoo tanaati. Wanni irraa jijjiirame takka hin jiru. Maal jette ibsa? Zeenab hin beektu ati? Mee jimaa naaf. Jimaa. Kunoo bilbila ammaa bilbilu jiranii. Kan isaatiin si'a kunoo. Haa kun nama isa gaafatu. Nama isa gaafatu si'a bilbila adiidha rakkoo hin jirtuuti. Ta bilbilaa kuma qabaata biraa keessa jiranii nuyi. Mee maal jette? Maal na gaafate? Maal naa fide? Jimaa naaf fide mee jimaa. Jimaadha? Maal godhe? Jimaa jimaa fide. Jima si fe'isa? Sigaaraa. Jimaaf sigaaraas? Yaaraa. Ruwaan qamuu si feeti? Ha? Gattaa Gattaa egaa. Gattaa egaa eessa deemte? Kota taa'e taa'e. waan feetu waan feetu mee dhoonoo namni keessa bira jira. Dachaas. Ati namoota waan akkana kanaan dhukkubsate nama wal'aanuun beeytu. Mee koy haa dura adda baafanna baris. Namni kun laala yookaan kan namni waa itti godhee fi yookaan namni kun gargarte hajinniin seenti. Yookaan namni kun kamaraati wantoonni kun gosa gosa jiran amma. Yookaan akkasii namni itti godhe ta'a. Yookaan jinniin seene ta'a. Ati Yookaan mallattoolee mara akkasii san ni beektaa? Mallattoolee akkas nama amma kaasan warroota san duraan hin beeka fakkeenyaaf nama hedduun argee warroota akka Jawaadee fa'a ammas Abdallaa fa'a Abdallaan fa'aan yeroo Amma hedduu inni argee Abdallaan nama beeku, Juba maatii isaa gale juba beeku. raa'u. inuu fayyaa qaba inni bar. Ijoollee isaa finne ati eenyu ani abba ilmooteetii bar ana bar ebaluu jennaan Ittiin deessinaa ilaa amma yeroo kana keessatti ni dhaama. beekuun beekuun Ni dhaama. danda'u ijoollees. Amma Abdallaan haala kanatti jechuudha jaartiidhaa fi mucaa isaa gaafa sanitti akka onnaa kana dheessaa hin dhiisu. Ajjeesuuf itti beeku oog jaamme inni. Tasaa naguma. Inni nagaa mana taa'u jira bar. Rabboon fayyaa haa kennu. Inni nagaa mana taa'u jira waan ta'eef saniifuu ta'isaa agartee waan takka takka adda baafachuun gaariidha. Ibsaa eessa deemta? Gattaa himee eessa deemta? Isaa hin deema. Eessa deemte? Ulaan asiinii miti qaba. Gattaa ina mana? Usman ibsa. Ulaan Abboo asiinii nama miti. nama waa wal'aanne yoo ka beektan taate nutti himaa fi ni geessina. Jimaa jaa boo jimaa jimaa. Jimaa jala jimaa isaa finnaa fi gattaa himee. Awwa mana dhiisee. Gattaa himee. Gattaa duraan liqi qamaa. Haa ibsaan jimaa qaba. Akkanuma akka abar oluma ka'eetuma yeroo itti kaatu alatti deema. Ibsaa mee Kan isaa gattaa himee gattaa. Wayi na jinqitan jedhaa yookaan Maal feeta maal feeta maal Gattaa gattaa himee. Obbo takka waan inni kun fedhus gaafadha. Amma inni Wayi otoo inni waan fedhu. inni tuqamee yaanii yaada nama kanaallee qaqqabuun gaarii miti. Irraa baasuudha waan inni fedhu. Ibsa maal feetame? Tarii waan san dhiyeessanii fi wayyaa ufaa mala zaakiraan. Jimaa feeta? Inni mooriin isaa. Mee sigaaraa fide sigaaraa. Sigaaraan qaban? Kan inni sigaaraa. Jimaa feeta? Jimaa ni finnaaf ni barbaannaaf. Fide jimaa mee. Mee jimaa kiyya tokko isaan kaa'u. Maa kiyyuma isa irraa dhaabsisa. Awwa jittin kennin asii wayi wayi. Oo, mee dhaabbisa yoo- Sammuun isaa sirrii jira sanatti maal taatan? Awwa mee dhaabsisa wayi. Mee Zeenibaa jimaa kiyya tokko harsa Si laatti namni si hin beekne, si saayiba hin beekne, ana hin beekne. Mee qoy moo xiqqoo Haadha warra isaa hin beekne. Jimaa maalitti kennite? Kara kanaan kaa'u jimaan ni jiraate. Oo kan beeku xiqqoo hin As keessa laa. Naa erge as keessa. Mee waa xiqqishoo jimana. Jima kanaa wayii mammite. Jimaan booda waa nama wayi maal taatan? Ammoo ta sigaaraan itti gurriin hin Sijaaraan hin dhaga'u. Hoo jimaa mee jimanaa warri xiqqoo. Awwa ittiin kennin inni fayyaan. Hoo maa maal ta'u? Hoo ibsa. Hoo jimanaa warri gara. Jaa. Laa wayi. Akkanaa miti. Laa bu'aa harkaa fuudhi qaba. Takka kaana. Ati maa itti kennite akkanatti? Wayi dawaadha jettee akkasumatti fuutee irraa dhiitee otoo akkanumatti fuutee itti kennite atillee. Qulqulluudha naa jimanaa Wayi warri akkanaanuu fayyaan qabu fayyaa lammataa irratti dabaluu deemta atillee. Kana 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 wayya laa. Sigaraa fide. Kana wayya maal? Dhaabbata ni jaati. Sigaraa. Sijaaraan hin jirtu. Kana wayya jimaan. Kanneen waan akkanaa kana dhiisi. Uuba kun. Abboo jimaa ittiin kennin dhiisatis. Waan takka nan bisuu bara mootee Tu akkamiin makkatti dhibeen isaa tawaa nyaachiftu malee tawaa jibsiiftu natti fakkaatu. Jimaa isaa Jimaa jimaa. malee maal nyaata yaa kee maal nyaata? Konkoo nyaata takka Otoo konkoo akkana nyaatee maal qaba? Mana hiina itti gurra. Maali Ittiin maali? kennin ittiin kennin ittiin kennin. Wayi. Muka dhiisi. Yaa Allah muka dhiisi. Muka Kana dhiisi. bara irraa nyaatanii homaan qabu. Uumaa malee. Homaan qabu. Homaan qabu. Amma jimaan leen dawaadha. Jimaan jimaan gurguddaa. Awwa jimaan dawaa miti jima jala siise ati. Jimaan dawaa maal ta'e miti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وربي زعما يزغروا ابزع ليه بشان كي بشان كي تيميو Bishaan maal godha? بشان هذا كدو كهوا جماعة برا كمت غارا غارا وجبان غاري زينب بشان بدي وا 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 زينب وا فدي Itti iyyuu jirta waa'ee kan. Bishaan fidiif hin jenne. Haa isin sifaataa bishaan jirtan. Gattaa'e. Taa'e gaa jimaa deemee jimaa si kenneme waan jamaa. Itti siidhaan itti siidhaan. Gattaa'e gattaa'e kaame. Abboo gattaa'e. Haa qabne. Qabin abbaa qabin. Gattaa'e mee. Harka inuu dhiira gurbaan. Gattaa'e. Jimaa itti siidhaa gattaa'e. Gattaa'e waan fedhe natti. Jimaa itti siidhaa. Gabbuun deema. Eessa gabbaana gattaa'e? Eessa deem? Eessa gattaa'e? Gattaa'e. Gattaa'e. Itti siidhaan gattaa'e. Woo haati fide haati ni afinnee hiinee lafatti na. Awwa isin eessaa dhuftan abbaa maal Woo bakka beela Gattaa'e. Gattaa'e. Jimaa itti siidhaa gattaa'e. Jimaa fayyadami. Jimaa itti Waan barbaadinaa siif das gattaa'e. Bakka kanaa bilan fuutu. Nan qabin abbaa. Jimaa itti siidhaan. Fayyaan qaban. Jimaa kanneen. Haa fayyaa qabdaa gattaa'e. Af gattaa'e. Nan dhisoo. Gattaa'e jimaa itti siidhaan. Woo qaalii isaan godhu. Jimaan feetu. Eessaa dhufte? Ammaan dhufe yaasa. Eenyuti? Malee. Eenyuti boo? Andachaa si gattaa'e ammaan tana waa'ee waa'ee keenyaa boodii deeminaati. Hoo bishaan fidiif. Hoo bishaan dhugi. Gattaa'e bishaan si fideemi gattaa'e. Khalaas. Mirqaanii. Tiraati keessa. Khalaas. Khalaas. خلاص Likkiitti dhaabuun beeku. Achi kan. Haa? Ibsa. Waan kaan dhumee takka ta'uu garraati. Hoo bar jimaan waan nama godhu waan goe. Way jimaan nama fayyaa hin qabne takkamii jimaa kennite akka naannoon oo sammuun isaa oo jira. Amma Ulfaanaa garuu- bel isa godha. Duuba usuu ija hanga kana itti Laa naajeen bar. Maama. Harma jimaa kanaan yoo zaakiraan isaa sirreete nimoon isaa sun sirreete malee. Bar akka naannoo Yaada kaa yaada kan tokko. Achi. Jalaachisi Zeenaba. Eenyuti? زين Awwa maal irratti? Haa jaartii ta'etti maaliif achi eessa sirraa miti? Awwa maal deeme? Waan irratti qabin. Aboo laal. Sinarraa waan dadhabu jinkina wayi. Taa'e kaa. Haa gurbaa dhiira yaa akkuma. Ibsa. Jimaa itti siidhaan. Abboo maalitti daataa miti isa Laa jimaan akkasii akka miti. naannoo Ee amma safaataan hin jiru gaa. irraa fageessina. Maal akka ta'e akkamitti akka fayyu malaa dha'uun nuti. Ta'ee bara amma kun jechuun amma olii. Bas gara wal'aansa isaa qofa deebi'uudha malee onni jimaa fi waan inni fedhii aslan waan namni maraa namni xiqqoo sammuun tuqame fedhu ittiin kennan. Bar maa baruma. Gara wal'aansa maal bartaree amma inni nama waan itti kenne takka nambisu garaabaa nambisu wanni takka inni irraa hafu tokko hin jiru. Kanarraa gara formaata wal'aansa isaa amma yeroo amma irra jimatti deebi'ee yoo deengaddaa waan jedhu waa'ee biyya haasaa waa'ee ijoollee ofii hin beeku anan beeku haadha warraa hin beeku hiriyaa isaa hin beeku har'a immoo jimaa fi sijaaraa fidaa'edha. Ajaa'iba rabbii kana. Amma saniifuu waan godhuu qabnu jira. Waan godhuu qabnu osoo Amma wanni godhuu qabnu gartee miti. Amma maal maal qabda? Abboo. Taa'e waan godhuu qabnu dhaggeeffadhaa. wal'aansaa geessinuu isiniin jedha. Taa'e goo Mahammad ammaan dubbiin sirraa gabaabsa. Ooluu dhaqee dhufame. Mahammad. Horruu. Ooruu yaa. Ooyiruun ni jirtu. Jaban jirta har. Ooruu jirtu. Ooluu ni jirtu biyya kan. Awwa maal dhiisaa? Gattaa'e. Gattaa'e nama na isa sitti miti. Maal jedha bar waan hima isaatu wallaalle. Kalaas itti mutaa'ee Si namni nama wallaanu biyya kana hin jiru. ni jira gaa. Sheenii meeqaan Akka sigaa daawwattoota keenya kun akkuma agartan kana jechuudha dhiifama natti illee mufachuu akkanatti mufatanii beekaa jimaa jennaan waa xiqqishumaan akkanatti fuudhee itti kanne kunaa uumaan godhu garuu waa hedduu takka gartee miti maaliif fedhii isaa kanaas ilaaluun takka ni jirti saniifin akkasitti kanne inshaallah akkuma jiru kanaa akkuma agartan kana jira gaa ibsaanii maaliifuu gaa amma gara wallaansaatti deemnaa gaa sheekaa sitti barbaanna waan ta'eef saniifuu hanga xumura viidiyoo keenyaatti waan dhufaan turtaniif galatooma isin jecha hanga viidiyoo biraa qabannee isiniif dhufnu takkatti ibsaadhaaf du'aa godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Turtii gaarii qabaadhaan isin jedha.